Mee gaafii tana gartee namni gaafii tana deebise badhaasaas ni qabaa. Badhaasni isaa hoo duuba maali yoo jettan, insha Allah sannaatu beekaa bi'iznillah. Tanaafuu insha Allah jazaakumullah kheer jazaa gaafii tana deebisuudhaaf tattaaffii godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, insha Allah gaafii takka isinii qabaa. Gaafiin tun maal jetti? Intala takka jaarsi isii muslimaa, isiin immoo kiristaanaa, Ortodoks yookaan Kaatoolik yookaan Yahudaa, isiin Nasaara. Ilmoo baatii 7 ulfa garaa qabdi. Ilmoo baatii 7 tana odoo ulfa garaa qabduu duute. Wayita isiin duute qabrii gartee muslimaatti awwaalan moo qabrii gartee kiristaanaatti awwaalan? Mee gaafii tana gartee namni gaafii tana deebise badhaasaas ni qabaa. Badhaasni isaa hoo duuba maali yoo jettan, insha Allah sannaatu beekaa bi'iznillah. Tanaafuu insha Allah jazaakumullah kheer jazaa gaafii tana deebisuudhaaf tattaaffii godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Duuba guyyaa gartee qabrii tana waa takkaan maletti qabrii tana kophaa seennu haa yaadannu yaa jara keenya. Qabriin tun ta kophaa kophaa keenya seenuuf teenyu, abuyyadii gartee carqii takkaan, abuyyaduma takkaan kophaa teenya seenna qabrii tana. Irra guddaa gartee azaabni qabriidhaa jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi, irra guddaan aktharu azaabil qabrii, azaabni qabrii kun irra guddaa wanni irraa argamu fincaan goggoifachuu dhabuudha jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Duuba gaa azaabni qabrii kun irra guddaan keenya ammallee gartee hamaa fi nama walit diru. Illaa namni nama walit diru, namni nama hamatus illaa azaabni qabrii gartee itti jabaadha jechuudha. Azaaba qabrii namayyuu gartee irraa nagaya bahuu fedha. Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi gaaf tokko marra alaa qabreyni, qabrii lama bira dabre. Kana gartee duuba iyyeensa qabrii dhagee. Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi iyyeensa qabrii keessaa jechuudha. Sahaabaan hin dhageenye. Danna'u rasuulli mu'jizaa rabbiin dhageessee jechuudha. Wayita gartee dhageewu aboo mukanaa fidaa jee baqeessee dhaabe, kanarraas qabrii kanarraas takka dhaabe, kanarraas takka dhaabe jechuudha. Waan jee duuba rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi, jari lameen kun azabamuu jiran. Wanni isaan itti azabamanii waan guddoo miti. Wa amma ahaduhumaa jee wa kaana laa yastatiru min bawlihi jee. Tokko immoo fincaan isaa firraan goggooysu. Wa amma al-aakharu, kaan immoo, wa kaana yamshi binnamiima, nama kana walit dira, nama waliin fixa dirtuu, nama walit dira yaa jara keenya. Jara keenya, duuba namni gartee nama walit diru, namni nama jidduu kaataalistii tahee miidiyaa irratti fi gamaa gamanatti gartee nama waliin fixuun, nama walit diruun hin barbaachisu. Nama walitti hin dirin, nama walit diruun gaarii miti. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ammallee riwaayaa Xabraanii irratti, riwaayaa sahihaa irratti waan jee, gurbaan kun wakaana yaktaabu naas, gurbaan kun nama hamatu. Namni nama hamatus illaa gartee azaaba qabrii isee eeggata. Jara keenya, akka nama hin hamanne, akka nama walitti hin dirre, waan cufa keessatti gartee haala cufa gartee beekuu qabna. Azaaba qabrii kanarra gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa nagee nu haa godhu. Hayaatul barzakh je'aniin azaaba qabrii kana. Qabriin tun hayaatul barzakh, tuni hayaatu duniyaa. Hayaatul barzakh duuba gartee wanni nu eeggata. Nagayaan rafuun hin jiru namni nama hamatu. Namni fincaansaan goggooyfanne, namni nama walit diru, karaan inni gartee nagayaan rafu hin jiru. Duuba azaaba qabrii irraa anaaf isillee rabbi nagaya nu haa godhu. Qabrii tana gartee dalagaa gaarii dalaguudha anaaf milkooynu insha Allah. Assalaamu alaikum.